Orobe maltat. Ciree maal isin hojjaa adda addaa? Irrataan. Aha. Arra moduri ana gaafatee to ciree qopheessi. Lakkaa isin ma gaafachuufiini. Marqa isinii marqu? Marqa mi'a. Deegaan waan achi naraa deemu. Waan barbaadde hojjedhu. Badi'a. Maali? Raajiidhaan mana kana. Mee arra moduri ciree ana gaafatee to qopheessi. Gurbatura. Gurbaturama. Tula sirrataa jiru. Ijaan argitu moo natti buutee na bira dabala? Maaloo dhiifama nagarre. Maal jechuudha? Maqaan kee kun sirriitti si ibsaa bada. Ay tura. Dhuguma turaadhaati. Isinis bari sirriitti si ibsaa maqaan kun. Obbo Tuulama. Nama ganammaan hirriibaa ka'ee balbala isaa fuuldura taa'ee tuulamu. Irra taa'e. Aha. Naaramsaa jirta moo gurbaa? Yoo eessatti? Adoo garaa siiksaa kan keessuma kullaataa bada. Maalan balleesse masilaa amma nama kaasu amma immoo nama ajjeesu sin. Maalan balleessee maal hojjetee beektaati? Akkuma maqaa keetti turaadhaa yoo sin jedhu waan asi jedhe sitti fakkaataa. Naarabsaa jirtu. Ani sitti mul'atu mootuu fi osoo na argitu anna bira dabartu dura. Maal gochuun qaba ture? Nagaa waaqaa nama gaafachuu maal sitti ulfaata dura? Obbo Tuulama nagaa sin gaafanne? Tuula. Bii nagaa. Horiin maatiin hundi. Untu nabu. Untu nagaan. Dhiifama mana irraa fadhe. Eessa rafuun baate? Ammamu. Suuqii nagee dhufaa fadhe. Joogii harkatti qabatte kana gurguruuf immoo aannan itti bituu dire. Harkaa hin qabaayi. Fuula ni qal'aa fadhe. Irra ta'a. Suuqii kanatti moo? Laakki asitti. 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 Dhaqi. Tuulan maali kun namni akkasii? Maal turaadhaati? Hafaadha. Osoo turte wayya hin hafte ati. Obbo Tuulama ciree geettanii. Seenaa kan maalli seenaa fudhadha waraabbadha. Ejjiree baki. Tortora. Obbo Tuulama. Baanne. Akkam bultee makan? Aboo akkam bultee naan hin jeen? Dhamaa. Akkam bultee naan hin jeen siin hin jenne akkam bultee jechuun maa duuduu diddee jechuun. Maal sin jedhee? Nagaa bultee nageenya akkamii namaan jedhama? Nagaa bultee nageenya akkamii? Maal si gee? Dhamaa. Dhiqa dhuga jeessa. Haayi. Bakar. Har'a moo naguma waaqatti reeduun hin jettu? Nagaa maal si godha boo? Aboo? Maanguddoo? Maal asii gootu boo? Aboo kana masaa kudha tokkoon ka'ee jimaa barbaacha amma ammaatti naannoo aboon hin aare dhiifama. Rakkoo hin qabu hin aarin. Hojiin kee kunis baay'ee rakkisaadha. Halkan malee jimaan kun guyyaa hin dhufuuyi. Aboo maanguddoo maal taata? Guyyaa jimaa qamaa namoonni buufnasa. Mee atis hojii kana jijjiir. Aboo maal taatanarra eessatti jijjiiraan? Hojii kana baritti dhalannee itti guddanne. Arargeen ooyiruu nuti bar jimaan. Kanaafuu hojii kana jijjiirri dhiisaa aboo manirra fa'aa akka malee hin dadhabee jira amma galee rafaa yaaboo na dhiisa. Meedeen. Dagee mira. Tole yaaboo. Dafqaas yaa ba'u. Tuulama baranoo maanatti hin taane jechuudha. Dallaa kana keessatti kanuma maraate walitti qabee wajjin jiraachaa jira jechuudha. Sunachii mara. Sunachii utaala. Obbo Tuulama ciree geettanii? Seenaa kan maalli seenaa fudhadha waraabbadha. Ejjiree baki. Tortora. Obbo Tuulama. Baanne. Obbo Tuulama fuula gattanii? Dhiqadheera. Akkas taananii? Kaa kaawwatanii jira nyaanni? Har'a moo sirriitti jabaatteera. Baay'ee. Osoo fuula dhiqateen ciree qopheessite jechuudha. Eenyuun ani moo? Yoo rooban qopheessitee itti bira keessanii nyaanni? Irra ta'a. Ciruma mana kootti naaf feertamoo? Maal rakkoo qabaree? Maal jechuudha? Naaf qotte moo naaf facaasta? Ani agaarraa qotee qofforee maal godhee dibiti kana mana kana keessa kafaraa jiru? Akkas taanaan dhaqii midhaan qottee facaaste san fidii kootu qaba. Midhaan fidee dhufee mana keessatti nyaadhaa? Gaafa isaan irratti walii gali. Ammoo? Amma waan nuti kana jedhamu sin jiru suutee itti gara mana keetii deemu. Ciree gaarii siniif haa ta'u. Nu hunda waa walumaan nu haa ta'u. Obbo Tuulama? Ifaana nyaadhu? Hin nyaatu. Maaliif nyaatu? Ciree gaarii siniif haa ta'u. Walumaan nu haa ta'u. Obbo Tuulama? Maal jechuudha?
Bitaan gereesse maali nan aljeetti fakkaate. Obbo Tuulamaa, ciree geentanii? Seenaa gamaarri seenaa fudhadha waraabbadha. Ejjiree bayi. Tortora. Obbo Tuulamaa! Balle. Abdi. Askot. Oh, na barbaade ni Balili. Abaalilli naan jedhin. Amma waan mana kabajjen fakkaatu abaalilli yoo jettu. Maal jechuudha dhugaa waaqayyoo isin kabajeeti malee Balili. Irra itti dabala ilaala. Akkas naan hin jedhini maquma ishiitiin na yaamin mana kanatti yoo barbaade maquma kootiin na yaama. Tuulamaa naan jedhu. Yoo hin barbaanne immoo hangafoonni ishii jiran abbaafan mataa naan jechuu hin dandeechi. Ani waan ani hin feene maqaa ilillee akka ati yaamtu siruma hin barbaadu. Maarra koo qaba ililliinis mucaama keessanii miti abbaan ililii. Abbaan ililii isin hin jedhu. Naan hin jedhin. Inni hin galchu. Adeemsa gooma wallaalee. Abbaa ilillii naan jecha karaa biraatiin ilillii bira dhaquudhaaf. Laakiin abbaa waaqayyoo. Dhaga'i ani sirriitti si beeku. Dubartoota bira fixxe lafarra. Kan si hafe dubartoota mooraa kana keessa jiranii. Dhaga'i sirriitti na dhaga'i. Dubartoota mooraa kana keessa jiran ilillii dabalatee xuquu miti yaaddee taalanu mooraa kana keessaa si baasu waan baay'ee salphaadha. Magaalaa kana keessa taaksii caccabduu tanarree akka ati dhoofne lubbuu keessi keessaa baasa. Kana beeki. Tole rakkoon qabu Balili. Tokkotu dura ejjara. Nama dhaabee jira Yaa dhaabbatu baarree yoo dhaabbatu. Yaa dhaabbatu. Ani kanan jedhu. Eenyumaa isaan fiddaa. Taaksii oofaa oolu. Galgala moo inoo oofuun kun siruma si nuffisiisuu lakki dhumni kee bareedu isuma dhugumaas hin jedhu of sirreessi. Abbaa obbo Tuulamaa namnis taaksii dhaabbatee na eegaa jiru. Goorsas yoo ta'e dheekkamas yoo ta'e mooraa kana na baasus yoo ta'e na ajjeesullee yoo ta'e harkuma keessaniin jira iddoon dhaquun qabu. Galgala deebi'ee dhufa bal'inaan sirriitti taasofna galgala. Galgala haasofna jira nagaa. Yaa ta'u maali gamna akkas galgala jedhamu galgala nama nagaa taate wanatti deebitee dabaris yoo ankuuftee galtu ankoomaa keenyatti as hin deebine. Obbo Tuulamaa, ciree geentanii? Seenaa gamaarri seenaa fudhadha waraabbadha. Ejjiree bayi. Tortora. Obbo Tuulamaa! Balle. Akkam bulte bareeddu ko nagaa bulte har'a moo barfattee kaate hojiin hin jiru. Lakki jira saabooda seenaa. Sa'a booda seentaa maarree akkas ta'e raftu silaa seenaa irra nas hin jettu ati. Lakki fincaan naqabeen ta'e. Okay fincaatu si qabe dhaqe fincaan inni akkama. Maali kun hunduma takkatu manuma ishiitu takkatu tolfame. Wayyoo. Deebitee bichoota deebitee akkam manni fincaani. Bareeddu ko ani kanan jedhu hojiin kee nama yaanu kun bareedina kee kana waliin si rakkisu garuu. Sirriitti malee. Dhaga'e mee waa xiqqoo takka si gorsa.
Namni yeroo ammaa baay'ee rakkisaa ta'aa jira. Bakka hojii keetii dhukkubsattootaafis ta'e dooktorotaafis ta'e fuula akkan kennine. Booddee si rakkisu dhuguma siin jedha dhugaa waaqaa. Lakki na rakkisanu. Akkas- Lakki waan akkanaan hin jiru. Akkas taanaan gaariidha. Amma seenuudhaan muddamte natti fakkaata. Galatoota abbaa waan na gorsitan. Ay biiftuu ko abbaa jechuu tana dhiisii ennaan diddeeti. Maal jedhee isin waamare? Aha maal rakkoo qabare. Tuulaa tuulee koo yoo abbaa tana jijjiirrachuu barbaaddees immoo abbaa tana gara abbulee abbukaakoo jechuun dandeecha. Maal rakkoo qabare. Tole abbaa akkas. Irra deebitee ilaalaa. Dhaqi seenuudhaan muddamte natti fakkaate. Seen. Tole abbaa. Maal akka irratti bohokse. Mashiituma irraa kutti irratti tuulamu. Nama biraas akkas jira. Ani maalaan obaasaa kana ilaalaa. Ililli! Hiiks imurra. Ililli! Ay biiftuu. Kottu bareedu bishaan salchuu fi kottu. Yaadame. Obbo Tuulamaa, ciree geettanii? Seenaa gammaarri seenaa fudhadha waraabadha. Ejjiree baki. Tortora. Obbo Tuulamaa! Baanle. Abbaa, ana maal takkanitti kofelisa? Mooraa kana keessa annama kofalchiisus, annama boochisiisus, annama gaddisiisus, kan oofus, kan turus, kan hafus guute. Maal tafettee? Abbaa eenyutu akkanatti si kofelchiise? Mooraa kana keessa biiftuu malee eenyutu nama kofalchiisa ree? Abbaan isin kofalchiisu jechuudha? Sirriitti malee ati sirriitti na kofalchiisa. Isheen garuu na kirkirsiti. Abbaa barbaanna naannoo sin Akkasii moti achi. Isheen ijaa foon na kirkirsiti. Abbaa iji keessa akkamitti gargaara? Maa tokko hiriirri koo anaafis naaf galee shuma gaafachuu bayu moo wajjin gaafachuu? Abbaan immoo namaan jedha. Cireen gahee jechaa jirti roobee. Dhufeera. Obbo Tuulamaa, cireen geettanii? Irra kaan. Ciree? Cira iddoo kanatti moo? Abbaa. Gali kana mana. Baali isheen. Maal? Ciree? Ara cirumtu jiru? Ciri waan namni maqaa ciree bakka kanatti ta'e. Muka kana ciree gannaa jechaan ture biiftuudha. Kana kunuunsitanii guddisuutu waa hin ta'eeti jettanii gattummoo. Maaltu si galcha waa'ee muka kooti? Cicciree bukkutee maal fe'ee hongodee galte? Na wajjin naamne mana wajjin bishaan obaasta. Waan fete godhaa. Yeroo ammaa ciree yaadda. Ciccirumti nyaannu jiru. Ayi turaa. Gaafa abbaan kee turaa jedhee maqaa siif moggaasu sana. Nyaata si jala kaa'ee osoo ta'e Yuuseen Boolt jedhee maqaa siif moggaasa ture. Maal akkana qabaree kun? Akka? Har'arraa eegaltanii Yuuseen Boolt. Rakkoo qabu si jedha. Yuuseen Boolt. Cirumtu jedhamu jiru suutee gara mana keetii galte. Obbo Tuulamaa, ciree jedhamu dhageera bara. Wanti jedha cirumtu jedhamu jiru. Dhageera. Inna ga'e. Dhageera. Inna ga'e. Roobe! Injirtu roobe. Roobe! Injirtu. Roobe! Injirtu. Ciree qabaa'ee? Geesseera kota seena. Geesseera. Geesseera. Geesseera kota qopheessi. Obbo Tuulamaa, Tuula sirratti aju babbaa tuula malee. cireen qophaa'eera. Hin nyaanna haa nyaannu. Kottaa haa nyaannu. Haa nyaannu. Haa nyaannu. Isaa qaba. Gurbaan kun gowwaadha moo akkuma ililliinti jettu sani muudii namatti qabachaa jira jechuudha.